me ishee mooni siniif jedha xinnuma ishee gargar baane teenye bara baay'ee turree waan isin gaafadha akkamii wal barre kun arsii jedhanii kun qottuu jedhanii tiruu dhiiga tokko addaan nu qoodanii nurra jigee jira ba'aanni guddaansaa qawwee malee maaltu gabrummaa nu baasa mee haa yaadannu cunqursaa jiru maqaa lafaallee hinii jijjiiru Adamaadhaan Naaziree jedhanii tola sabbadhaasa Kristinaa kaasanii nurratti kufee jira ba'aanni guddaansaa qawwee malee maaltu bilisa nu baasa loluu malee maaltu gabrummaa nu baasa yaa ijoollee Oromoota dhaamsan sitti dhaama bakka jirtanitti irree keessan kaasa qawwee malee maaltu gabrummaa nu baasa lolu malee maaltu bilisa nu baasa tokkummaadhaan ka'a ni moona annatti mul'ateera urgaan bilisummaa natti urgaa'eera. Harki harka dhiqee turii qulqulleessa malee waliin nyaatu mi'a kalmaan bineensa aadaa bifa qoomoon dhiigni wal fakkaatu. Barrammaate jedhee dhiigni dhiiga nyaatu eenyuuf dhaabate eenyurra dhaabata eenyutu harkaasa mureef irraa gaata warri ta'uu feetan bineensa baranaa foonni foon hin nyaatu dhiisamee jaraanaa qaana'aa jiraanaa harki harka dhiqee turii qulqulleessa malee waliin nyaatu mi'a kalmaan bineensa. Aadaa bifa qoomoon dhiigni wal fakkaatu barrammaate jedhee lammii nyaatu eenyuuf dhaabbate eenyurra dhaabbata eenyutu harkaasa mureef irraa gaata warri ta'uu feetan bineensa baranaa foonni foon hin nyaatu haramaa lakkisaa qaana'aa lakkisaa harki harka dhiqee turii qulqulleessa. Malee waliin nyaatu mi'a kalmaan bineensa aadaa bifa qoomoon dhaanni wal fakkaatu barrammaate jedhee foonni foon hin nyaatu waan akkana jedheefi sirbi kuni lammiirraa cite lammii ganeefan maaliif wal gana lammiin jedheen sirbe jalqabuma yeroos biyya abbaa koon jira. Haa ta'uuti dhugaadhumaan andhaamsa xinnoo shan dabarsuu barbaada dhala Oromoo kan ta'aniif dhala Oromoo ta'anii warra wayyaanee wajjin hojjetan warra sirna nama nyaataa kanaa wajjin hiriiranii jiran dhala Oromoo ta'anii maaloo rabbiin garaa attamii isiniif kenne onnee attamii isiniif kenne waaqayyo sammuu attamii immoo isiniif kenne Oromoon waliin nyaatu. Oromoon waliin ganu mee garbiraallee dhiisa isa barate isa ol guddatee jireenya gaarii jiraatu dhiisa qotee bulaan kun ijoollee isaa attam godhee barsiifateetu sadarkaa yuunivarsiitiin ga'ate hin yaaddanii dhiiroo ani maqaa keessan hin dha'u abalu jedhu namoonni wayyaanee duukaa hiriirtan rabbii jedha adaraa ayyaana Oromoo adaraasa Oromoo uume maaloo sirreessaa. Maaloo ka'aa lammii keessanii wajjin lammiin keessan akka dhangala'eetu ani Oromoodhaaf hin jettu eenyuun galateeffattu warra Oromoo fixe galateeffattamniti hin dinqisiifattamniti waraana Oromootti dhukaasa waraana Oromoo ijoollee ol adeemtu karaatti deebise dinqisiifattamniti rabbi hojii keessan isiniif haa kennu rabbiin akkuma isin saba keessan qaama keessan of gantan isin haa galu akkanumaan isiniin jedha. Har alleemo har argi qotee bulaan ka'eemo har argi daa'imman kaateemo attanitti isinitti ulfaate amma teessanii paarlaamaa jettanii walga'ii irra teenya jettanii walga'ii isa kamirra naa teessu kaa dhaabbadhaa qawwee keessan isa hidhattan hin hiikkatina galagalfadhaa diinatti maqaleen gallu borbara Oromiyaa dhumarra teenya hundumti keenya Oromiyaa keessa jiraan warri ollaallee ka'aa jedhaan bor wajjin jiraan na wajjin ollaa illee nuu dirmachuu qaba Oromoof dirmachuu dhiisuu diduu dhiisaati
nama dinqiidha kun raajiidha kun anoo baay'ee na dhiba waan inni dubbadhu naba waan hin godhu nabe humnaan qabu ani dullaan majalatti kanaatu likkitti na galchee lafa na teessise marmaree na teessise ayyoon adda maddana ta'e aaru miti akka onnee kootiif dhaqee nama lola sana keessatti mul'atu nama saba koo wajjin dhaabbatee finciluun ture humnaan dhabe kan haasa'u kana isinitti hin fakkaatu humnaan qabu na dhukkuma harkuma jalatti kanaatu na seenenaan kanuma na daaraa na godhe kanaaf dadhabe hammanayyuu faranjii faatolu kan damdamadhe jiraadhe hangana ture ankasaasee maaloo oromoo ka'a maaloo oromoo qawwee keessan diinatti naannessa rabbii jedhaati kanuma isin kadhachuu barbaada keessumattuu artistoota dhaamsa dabarsan nan dhagaa abaloo baluun jedhu maqaa namaan dha'u kan isin gochuu maltaan jabaadha duuti gaafa dhalatan du'anii hin gabaabbattin dheeratti malee duuti naftu jabaadhaan isiniin jedha artistoonnis ta'e hundumti keessan jabaadha dhalli oromoo hundumti barataa qotee bulaan jabaadha injifannoon kan uummata oromootiin isiniin jedha jabaadha ani wanta isiniin jedhu tokko immoo qawwee malee homtuun jiru isiniin jedha mee isheen moon isiniif jedha xinnuma ishee gargar baane teenye bara baay'ee turree waan isin gaafadha akkamii wal barree kun arsii jedhanii kun qottuu jedhanii tiruu dhiiga tokko addaan nu qoodanii nurra jigee jira ba'aanni guddaansaa qawwee malee maaltu gabrummaa nu baasa mee haa yaadannu cunqursaa jiru maqaa lafaallee hinii jijjiiru Adamaadhaan Naaziree jedhanii tola sabbadhaasa Kristinaa kaasanii nurratti kufee jira ba'aanni guddaansaa qawwee malee maaltu bilisa nu baasa loluu malee maaltu gabrummaa nu baasa yaa ijoollee oromoota dhaamsan sitti dhaama bakka jirtanitti irree keessan kaasa qawwee malee maaltu gabrummaa nu baasa loluu malee maaltu bilisa nu baasa tokkummaadhaan ka'a ni moona annatti mul'ateera urgaan bilisummaa natti urgaa'eera wal argina yeroo gabaabduu keessatti jabaadhaa udduduuban deebi'ina duuti kanuma isa du'e yaadadha seenaa isinitti taataatu hin deebi'ana waan jalqabde tokko utuun xumurii udduduuban deebi'ana injifannoon kan ilmaan oromooti.